Maaliifi ammaan tana wanni argaa jirru beeytanii, namni oggaa waan takkaaf ka'u waa qabatee dhufa, ajandaa qabatee dhufa, waa tolfatee dhufa. Jarana waan akkanaatiin godhuuf deemaa, wahiin tolchuuf deemaa, wanni kun badee jira yoo jette dhugaadha. Namni karaa itti waa sirreeffatu haala mijjeeffata, haala tolfata kabeenu nuti. Warri maqaa doktoraa dhaawatanii asirra tattaa'anii Doktar Abalu waliin jecha afaan Amaarinyaa caccabsaa, Abiyyi akkana nu godhe, Abiyyi akkas nu godhe, Abiyyi akkana nu godhe, Abiyyi Amaara jibba, Abiyyi Oromoo jibba, Abiyyi Amaara ni xalaallukkoo. Jarana mee qoy, siyaasaa jechuun maal jechuu? Maali dilli ololaa, dilli arrabaa, dilli kun hundi maali? Namni gizee galaanni fudhate hoomacha qaqqabataa jette Oromoon. Galaana isin fudhate moo maali wanni isin rakkise? Amma wanni akkana rakkattanii, Abiyyi akkana, Abiyyi akkasi, Abiyyi isin ajjeesanaan jee, Abiyyi ol qabe, Abiyyi akkana jee ture, Abiyyi akkas ta'e, Abiyyi akkana ta'e, Abiyyi. Boo namicha leencaa nu gootanii bar, namicha bar akka namni daranuu jaalatu godhaa jirtanii bar. Maaliif jennaan, namni waan abalu akkas naan je'ee ture hin jedhu. Siyaasaa hin jennu nuti, waan akkanaa ijoolleen xiqqoon hin jennu nuti. Siyaasaa keessatti abaluun akkana naan je'ee ture hin jedhamu. Yoo ati abaluun akkana naan je'e, namni boru akkamitti waa sitti himata? Namni akkamitti si amanee waa sitti haasawa wali? Amma kana dhibe maali beeytanii? Akka Dr. Milkeessaas haa ta'u, Dr. Ittaanaa haa ta'u, amma Dr. Ittaanaan dheengadduma Jawaar PLC 23 24 5 qabaa nuun jee ture, taajiraa waan faayidaan tuqamteef as baatee je. Har'a isaanuu tokko taanee as deebi'anii Milkeessaa fa'aa wajjin helikoophter, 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 helikoophter jala bula nuun jee namichi kun dheengadda. Amma afaanuma Amaaraa caccabsu kanaanuu as bahee Abiy እንደዚህ አለ፣ Abiy እንደዚህ አለ፣ Abiy እንደዛ አለ ja as deeme. Aboo jarana nu qaanfachiiftan, nuti amma isin qaanfachaa jirra bara, amma alagaanuu isin tuffachaa jirti. Alagaan isin qaanfachaa jirti. As baatanii afaan Amaaraatiin, afaan jarri dhagahuun. Abiy akkana, Abiy እንደዚህ አይነት ነው፣ Abiy እንደዛ አይነት ነው jettan. Ajandaan qabdani ajandaa bira. Mee maali wanni Abiy ala godhuu dandeessan hin jiru. Yoo kana godhee jiraate, godhee chance isinii kannee yoo isin gadhiise, inumaa isin nama carrooma carraa qabdanii jechuudha. Namoota hedduu hin deebi'inii jira, ka deeme, ka kutee jira. Hogganoota jara Amaaraa haa ta'u, ka Tigiraa haa ta'u, hedduu jira. Lolarratti namni hedduun dhumee jira. Isin carraa qabdanii, carraa qabeessa jechuudha. Maaliif inumaa kanuma isinis zaachaa isinii godhe, shiggiree fa'aa isin garsiisee shiggireedhaan. Ay siyaasaa qacalee, ay siyaasaa qacalee, amma tanumaa siyaasaan oofaa jirtan hanga amma. Amma tun maalisiitu siyaasaamee jira keenya. Waan akkana isin godhani beeyna. Amma Oromoon dhugaa wanni isin baruu qabdu maali? Itoophiyaan ajandaa gurguddaa qabdi lafa. Ajandaa gurguddaa lafa qabdi. Ajandaan isin qabdu very soon misoomatti gatta'aa jirti biiti. Biiti karaa guddinaa deemaa jirti. Biiti addunyaadhaan wal dorgomaaf deemaa jirti. Biyya eenyu bulchu, biyya ilmaan Oromoo bulchan keessatti jaalanni jibbine. Finfinneen akkasitti xirooftu, Finfinneen akkasii ajooftu, arraan tana paarkiin adda addaa itti ijaaramuu waan gaarii, waajjirri adda addaa, gamoon adda addaa, waan adda addaa, investimentii adda addaa, kooriidoorii, waan dilli takka itti ijaaramee jira. Arra ni urgoofti. That's it. Akka shittoo urgoofti arra, abaaboo ni urgoofti akka gaariitti. Maali rakkoon isaa? Rakkoon qabu. Dirree xayyaaraa dhufuuf deemaa jira. Daangooteen amma simintoo faabrikaa maali madaabaraa ijaaruu deema. Nuti gaafa Wayyaanee waggaa 27 dhagaa bu'uuraa kaanii takkaa misooma isaan misoomsan hin beeknu. Hataniituma fixan. Amma hojii dhumattuu argaa jira. Gaafa ilmaan Oromoo biyya bulchan keessatti, gaafa Oromoon biyya bulchitu keessatti hojii gurguddaa dhumataa jira. Kuni hojii biyya keessaati. Amma fakkeenyaaf naannoo Somaaliitti, naannoo shanitti jechuudha. Daangooteen achitti madaabaraa warshaa dhaabuu deema. Waan gaariidha. Sini gala, bishaan Abbayyaa ka guutamuu deemu kana Ijipti hirriba dhorkaa jira. Isaas hirriba dhorkaa jira. Hin fedhan waan akkanaa gurguddaa kan Itoophiyaan akka humna godhattee, humna horattee if dura deemtu waan hin barbaanneef maal godhanii, Ijiptiin keessattuu Isaayaasiin maal godhaa jirtaa? Yaa Isaayaas Afoorqii, ummanni Abiyyiin akkuma dhaaddate hunoo bishaan Abbayyaallee xumuruuf deemaa. Keessa kutee amma baharallee fudhachuu deema, maal gootaa gisee jedhu. Isaasis namoota hanga xiqqoo takka caceetu argateemi waan akka Faannoo, waan akka Wayyaanee, waan ammaa siyaasaan kasaartee bakka jibba Abiyyi qofa walitti guurratee deemaa ni jira jechuudha. Kun ajandaa gurguddaa uummanni Itoophiyaa deebi'ee Abiyyi daranuu isa jaalachiisu as deemaa jira. Kanaatu hirriba dhorka jara keenya. Maal akkana waliin waan nyaa'uun dirqama anarraan ta'uu hin qabdu. Obboleessi kiyya, no, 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 sirraan ta'uu hin qabdu. Nuti ka qabsaawaa turre Jaal Marroo achi kaayuuf, Jaal Daawud achi kaayuuf, Mararaa Guddinaa achi kaayuuf, Jawaar Mahaammad achi kaayuuf, Abiyyi achi kaayuuf miti. Abbuma fedheenuu haa dhufu, ka saba kanaaf bu'aa qabu. Ka biyya tanaaf bu'aa qabu feenuun. That's it. Abiyyi waggaa 7n bulchaa jiru kana keessa hojiidhaan approve godhaa jira waa hunda. Walaa kooriidoorii haa ta'u, walaa warshaa ijaaruu haa ta'u, walaa qonnaan haa ta'u, yeroo duraatiif waggaa 7 Itoophiyaan irdaataa fudhachuu dhaabde. Itoophiyaan amata 100 irdaataa fudhachaa jirti hanga amma dura. Hanga Wayyaaneen 2018 gadhiiftutti irdaataa fudhatti. Har'a irdaataan sun hin jiru. Maaliif hin feenuu, kadhaa hin feenu, sadaqaa hin feenu? Dhugaadha, sirriidha. Yaadni sun yaada gabbataa, yaada bareedaadha. Namni gaafa irdaataan irraa dhaabbate ifiif ka'ee dalagata. Dalagadhaa kaa. Namuu magaalaa teessan keessa waan biraan godhina, namni akka kadhatu hin kadhanne dhoorkaa, waan gaariidha. Eegaa namni maa kadhata? Namni ka'ee gaafa rakkate ka'ee waa uuma, ka'ee waa dalaga, kuuliis uuma fedhe haa carraaqatu. Ilma namaa kana waa irra hirtee hin dandeessu yoo ka'ee ifiif danda'e malee. Amma doktoroonni keenya as yaa'anii ajandaa qabna ja'anii as dhufanii ololaan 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 gamaa gamana didde. Tun ni dhufti, ni kashafti. Ta doktoraa ni dhufti, ni kashafti. Barsiisaa ni kashafti. Kaanii ni dhufa, madaqoo jenne, jalaadhee jenne, mitirqishoo jenne, inumaa daranuu namichi jabaachaa jabaachaa deemaa jira. Maal goona duuba? Walii quudhuu dhabu kun, walii quudhuu dhabu, hirriiba walii dhabu, histii walii yaadu, maaliif ana malee hin taanedha kun hundi ka dhufaa jiru. Hay. Sini gala. Mee amma warruma amma mee fakkeenyaaf maaliif nuti hin bulchine, maa biyya tana nutti hin kannine warri jettan, bifa kamiin isinii kannama? Mee nutti hima. Akkamitti yoo isinii kannina feetan, mee nutti hima. Filmaataan fudhachuu feetan moo, afaan qawweetiin fudhachuu feetan moo, ololaanii jiistanii fudhattanii baareessitanii irraa isinii cee fudhatuu feetan moo, maal gochuu feetan? Nuun galle, adda nu baasa. Ummanni hoo, dammaqiinsi Oromoo maalirra jira amma? Hin dagatina, afaanuma numaatu, afaanuma keenya warra arraan tana Abiyyi kursii jalaa dhooynu malee warra jettan kana, warri amma duraas Abiyyi kursiin jala qabamuu qaba. Yoo inni kufe Oromoon kuftee nuun jechaa turtan. Arraan tana Oromoon biyya bulchaa jirti. Baha, kaabaa, dhihaan Oromoon bakka hunda arra dammeexeef bartee jirti. Dide uummanni kishif aboo kana godha, no, haa wallisaa, no. Maal goona du ummataa dammaqe, ummataa bilchaate, maal goona duba? Gaa dhiifama kanarra maal wayya? Hidda dikee alagarra olii gayya yaanee afaan hin beekne afaan caccabsaa, abaluun akkana je, inni akkana naan je, siin ajjeesa je, abaluu maarreen je, akkana naan je jettanii waan hin taane oduu hamattuu, oduu bunaa kana haasoitan miidiyaa irra teessanii. Kun ajandaan ta'u, kun ajandaa biyya jiisullee miti, biyyallee ol qabu miti. Biyya guddisuu feetanii, biyya fudhachuu feetanii, topicii bareedaa fidadha, ajandaa gaarii fidadha. Guyyaa hunda ganamarraa kaatanii Abiyyi akkanaati, Abiyyi akkasiiti, akkana nuun je, akkas je, akkas je, kun siyaasaa miti. Kun siyaasaa miti, siyaasaa miti kun. Kuni nama if tuffachiisuudha. Akka namni daranuu waan isin ooftan isinirra jibbu ifirra jibbisiisaa jirtan. Akka daranuu namni dhaqee mootummaan kun maal godhe jee namni kun mootummaa kana jaalatu godhaa jirtan. Akka namni dhugaadhaan jarri kun sirrii jira jee ummata mootummaa kana jaalachiisaa jirtan amma wanni isin godhaa jirtan. Postii 100 keessaa postiin 90 yooma Abiyyi dubbatte. Duba kun qabsoodha. Abiyyi qabu hojii jira jechuu bar. Bar nama hojii jira jechuu. Maaliif nama dalaguutu waa xaxa'a jechuudha. Namichi kun gaafa aangoo tana fudhatu qarshii takka Wayyaaneen dhiisteef hin deemne. Kaaznaa qullaa dhiisteef deemte. Idaa inumaa negative 50 wahi waa'ee biyyaa irra dhiistee deemte. Akka godhe godhe waliin dhadhee, kara godhe godhe kara irraa fide fide waliin dhee. Akkasuma wajjinuu waggaa 27 kana, ameen, waggaa 27 Wayyaaneen bulchiteerra, inni kan waggaa 7 bulcheetu irra jijjiirama fidaa jira.